Caffeen hangana kenneera. Maal kana dhohita? Zabiibaa Hassan 200 jettee waa riyaala taatu Bariisoo waadoodhaa birri Itoophiyaadhaa 6,200 fayyaa ta'e fayyaa ta'e fayyaa ta'e doolaar dhibba jechuudha. Ati nama ayilii qabu kam? Nama ayilii qabu nama ayilii qabu eenyu ilaal bariisoon kun. Anaa ol maallaqa dalag taa'een na eega. Caffeen hangana kenneera. Maal kana dhohita? Caffeen hangana gumaachee jira. Toleeraan hangana gumaacheera. Faaxumaan hangana kennite. Maaliif? Atiis kennuudha qabdu dura lafaa kaatee dalaga qabdaa keessa keetii baaftee hunu anis waan hin maallaqa guuruuf deemuuf kanaaf hanganaan gumaachee hanganaan danda'a. Isinillee waan dandeessan gumaacha akki tahuu qabu kana booda waltajjii Oromoodhaa hundarratti akkana ta'uu qaba. Yoo dalagaan qabaanne sun waan biraati. Yoo hojiin qabaanne sun waan biraati. Biraadeen. Yoo immoo ifii hojjechaadhaa maallaqa kee ol kaattee namaan gargaarii hin taatu. Hin taatu. Namaan gargaarii ati ol kaattee never. So waan kanaa jijjiiruu barbaannaa kanaaf goonee wanni namni si gaachuudhaa deemu ilmaan Oromoodhaa dhageeffadhaa. Dhageeffadhaa warri na hordoftan warri viidiyoo kana dhageeffattan yookaanis boodara dhageeffachuudhaaf teessan dhageeffadhaa. Xiqqoon nuti baafnu tuni nuuf xiqqoodha garuu guchina jette $10 doolaarri 10 faamilii takka ilmaanii fi haadha abbaa wajjin halkan tokko bulchuu danda'a. Qoonqootti bitee nyaachisee quubsee bulchuudha danda'a. Anaaf isiif garuu laafaadha. $10. $10. Anaaf isiif laafaadha. Gaafachi garuu qarshiin 10 suni faamilii guutuu nyaachiftee obaaftee quubsiteeti deeqqifatanii bulan. Arra uummanni keenya rakkoo hamtuudha jira. Keessattuu uummanni Karrayyuu kun uummanni Karrayyuu gaafa taaloo filannu anis taaloon tiyyata Karrayyuu fakkaattii irratti warra na hordofee taaloo magarsaa jiru jira Noorz Ameerikaa kanaa biyya keessa illee warra taaloo magarsaa jiru jira. Isaan fakkaachuudhaaf taaloo tolfannaa gootummaadhaan uummata jeenaa jennee falma boonnaanii deebisii uummanni kun uummata xiqqaa duulli yeroo dheeraadhaaf irratti banamee duulli irratti deemaadhaa jiru uummanni Arsenaal si baay'ee rifeensi Arsenaal gubbaa rifeensa baay'ee warra duulli gubbatti deemaadhaa jiru uummanni Karrayyuu kun duulli lafti isaanii akkuma lafa Walloo falmaadhaa jiran akkuma lafa gadii kana Harargeedhaa falmaadhaa jiran akkuma Wallaggammaa tan dhufanii hanga Naqamtetti ta'e jedhee falmaa jirutti yeroo dheeraadhaaf duula jiran uummanni Karrayyuu kun yeroo dheeraadhaaf duula jiran eenyu wajjin Amaaraa wajjin mootummaan Amaaraa wajjin dhaabbateeti uummata kanatti duulaadhaa jiru. Uummata kana hamilee isaanii eeguun yeroon isaa ammaan tana uummata xiqqaa akkaan gargaarsa keenya barbaadan akkaan akkaan ayyoo namni chaalenjii anaa hojii godhu jiraate maallaqa arguu dhabsani itti da'eetiin $300 godha maaliif godhu beektanii $300 godheetiin 100 Wallaggaaf 100 Karrayyuuf 100 Booranaa fiduu deema. Mee namni anaa chaalenjii godhu jirtu keessa Noorz Ameerikaa kana gaafa loora hedduudhaan qaba hedduudhaan qaba. Eenyutu anaa wajjin chaalenjii godhame? Eenyutu falmataa chaalenjii godhe? Falmataan around $400. Toora qarshii kuma qarshii 24,000 fi wayii qarshii 400 jeen $400 jeen. Eenyu godha? Mee eenyu godha? Eenyutu caffee okay Maamma Yoonis. Maamma Yoonis ni kenna 300. I know. 300 ni chaalenjii na godha. Thank you Maamma Yoonis. Namaan beeku ni kagaar kennaayyee. Eenyu godha? Eenyu godha? Ijoolleen biyya Arabaa karaa dandeessan isin beeka. Karaa dandeessaniin gargaara. Karaa isinii mijaa'e gargaara. Okay, Arsenal gubbaa thank you $100. Hayyee mee warra alaa tufa? Warra alaa Euro 50 Daawwit Awwal Daayyuu Euro 50 plus 50 plus 50 maali gaa? Shantumaan jedhanii tokkummaa jabeessaa 500. Thank you tokkummaa jabeessaa. Nama akkatiin beeka eenyu Jamaal Mahammad 300 SR maali Saudi oh Saudi Riyaal okay Saudi Riyaal 300 Jamaal Mahammad thank you thank you. Okay mee tufa warri Suudii jirtan warri biyya Arabaa jirtan karaa Rabbiin isin dandeessisen ergaadhaaf isinii fi Rabbii duudha karaa yoo dandeessan ergaadhaaf. Hamma dura Walloof guurre mucoonni kutteeni kamne goote. Okay Walloo sabboonticha qarqar 30 eeshir Ameerikaa jettu sun maal guddaadha. Tokkicha baadiyyaa ta'e arkeen jira arkeen jira chaalenjii keessa galtee jirtaa wayii. Chaalenjii keessa seentee jirta. Thank you so much. Adda qoodaadhaaf gochaa jirtan adda qoodaadhaaf hundaaf adda qoodaa. Just be fair. Adda qoodaadhaaf. Okay. Okay Maamma Qaasim Riyaal Suudiidhaa qarshii 300. Thank you fayyaa ta'e. Finfinneen handhuraa 400 Riyaala Saawudiidhaa fayyaa ta'e ulfaadhu. Fayyaa ta'e. Akkuma nama $400 kenneeti isin. Isin biratti akkuma nama $400 kenneeti. Si falmataa wal qixa jechuudha. Okay. Naa ol kennite jechuudha. Akkamitti haalli mijaa. Mahammad Abdurroodhaan na gaafadhu biyya jirturraa. Warri biyya illee gargaaraa jira. Biyya jirturraa na gaafadhu warra san gaafadheetiin siifin na anaa isin hima. Xaahir Xaahir qarshii 200 galatoon fayyaa ta'e. Baashaa Baashaa mucaa arbaa guuggu gargaaruu dandeessa. Suudi irraa gargaaruu dandeessa. Akkuma bilisaa Umar kanafatti arriyaala arriyaala 2000 jedhe bilisaanii hunoo akka gargaaruu dandeessa laala. Akkuma warri Suudi irraa beellama seenaa jiru kana. Humna furdaatuu urjii Oromoodhaa anis riyaala 200 tankii fayyaa ta'e. Mubaarik Musammaa Itoophiyaan 5000, thank you, thank you, fayyaa ta'e, fayyaa ta'e. Waan beellama seentan isinii fi rabbi rabbi beekaa. Dhaqaa gargaaraadha, karaa isin mijaa'in ergaadha. An kiyya qarshii Itoophiyaa 20,000 boruun erga, borumaan erga, borumaan akkaawuntii eenyu ibsaa obsa Abdisaa faanis banee jireenya siyaasa Wallaggaati dubbiseen gaafadhaa. Ijoollee akkaawuntii boraa bantes nin beekaa, nin gaafadhaa. Bakka seetti daan qoodee borumaan erguudhaaf deema. Takarayyuutis ijoollee nin beekaa, nin dubbisaa. Mahammad Mahammadee Bakar, Joon Ibrahim qarshii 1000 riyaala Suudiidha. Lafeelee Calanqoo an qarshii 500 fayyaa ta'e, fayyaa ta'e. Hin tuffatina, mallaqa hin tuffatina. Maaliif qarshii Itoophiyaadhaa 50 ta'an? Sai amma shaayii nama bitti Itoophiyaatti qarshii 50 shaayii nama bitti. Gaafaan dhaqee laaqana nyaachuudhaaf miika dhaqatee ittiin taane. Maaliif qarshii Itoophiyaadhaa 50 taane? Hin tuffatina. Waa tuffachuudhaan waa balleessa. Waan dhaqee namaa waa godhuu danda'a. Maaliif shaayiin binneef? That's good, that's good. Fayyaa ta'a. Warri kennaadhaa jirtanii hedduu ulfaadhaa, galatoomaadhaa. Seenaa hortee kuush riyaal 300 fayyaa ta'a. Zabiibaa Hassan 200 jettee, waa riyaala taatu, waa doolaara taatu. Gazaalii Abdusalaam riyaala 200. Husseen Umar riyaala 300. Oromiyaa biyyatoo 2000. Maallaqa kami? Maallaqa Itoophiyaati kami? Eenyu? Oromiyaa biyyatoo maallaqa Itoophiyaati. Fu'aad Naasir Abbaa Garoo 500 riyaala, that's big money. Ahmad Mahammad Dubaay diraama 500. Sabboontuu Calanqoo riyaala 2000. Xaahaa Sheekamaal riyaala 2000. Husseen Qorichoo qarshii Itoophiyaa 12,000, wow. Riyaada Saudii 200. Zabiibaa Husseen. Umar Adam riyaal 100. Qatar riyaal jechuun Qatar riyaal, okay, akkasii. How we can send from Melbourne? Oh, that's easy. Eenyu? Samire Usman, it's very easy. You can go to the link I just shared. GoFundMe kennuu dandeessa. Yoo GoFundMe hin dandeenye, contact me in private, anaatu sidha. Gammee goota, gammee goota riyaal 200. Adam Kee Yusuf riyaal 200. Caffee an Qataariin jira, riyaala 500n kennaa. Lafeelee cilan qooreef siyaabeen jira, fayyaa ta'e. Karaatti ergitu barbaadii, yoon beekne na gaafadhu, privateiidha, siifiin kennaa jechuudha. Uzeefaa Nuuraddiin dooraala, Uzeefaan dooraala 500, thank you Uzeefaa. Nasrii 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 Baddannooti riyaala Saawudii huwa biyyaati 300. Walloo Sabboonticha riyaala 200. Ahmad Hussein Abbaayid riyaal 500. Awgaalaal waan namsita kana amaanaa. Adam K Yusuf riyaal 200. Okay, waan na yaamsiftan kana amaanaa gajara keenya takkaa kijibeen beeku. Warri diraama kennan sunis akka malee bareeda. Akkasuma tan riyaalaa 2000tti bareeda. Okay, faamii Oromoodhaa doolaara 100, thank you, thank you. Mustafaa Tuunaa riyaala 1000. Caffeera mis takkaa kijibeen beeku. Waan hin ammaan tana yaamu kana amaanaa rabbi bakkaan ga'a. An takkaa takkaa kijibeen beeku. Waan maallaqaan hin baqadhaa. Maallaqa gaaf tokko maali GoFundMe banee 7,000 kana naa kennuu danii boodarra namaa deebise, san boodaan fitti hin banuu. Ammaas kana ani hin banne, ijoollee bantee linkii natti ergee. Michuun kan humbannaa riyaal 200. Raamish riyaal 200. Galmeessi, galmeessi. Eenyu galmeessi? Waatu namni bar waan beellama seene, namni bar beellama ifi seena, namaaf miti, ifiif seena. Namni beellama, namni beellama ifitti hin diigu. Once you say waan san numa goota. Waan takka eegi jette an duraan hin jiru maaliif hin jedha eegaan takka jennu maan godha, no matter what. Abdii Borii Baalee riyaal 600, thank you, fayyaa ta'e. Fiqir Lij, Fiqir Lij. Eenyu fiqilii tana xiqqaan garbees dubbatti qarshii 5,000 jettee maallaqa Itoophiyaa tahuu adda baasee eenyu fiqilichi. Riyaala Saa'udii 300, Walloo Koobaatee riyaala 300, Oromiyaa biyya tiyyaa riyaala 200, Sulxaan Shaafii riyaala 150. Waanuma dandeessan anis riyaala Gadaa Bultum riyaala 200 niin kenna. Fayyaa ta'e, fayyaa ta'e. Aboo kana dubbisuun beeku. Maammad eenyuti moo afaan arabaa kun nan dubbisa. Riyaala 5,000 kun eenyu maqaan isaa? Okay. Boozii Baatuu Booranaaf 200, Wallaggaaf 200, Karrayyuuf 200 naan kennaa, please akkaawuntii nuuf ergaa. Thank you, Rosie, Rosie Baatuu, thank you so much. That's what I did actually. Anis akkasiin godhe, akkasitti erga fuudhaniis. Fayyaa ta'a. Okay. Hussein Mahammad Siraaj riyaal 300, thank you. Fiqirri jedhan baafne maallaqa isaati. Maallaqa fiqirri jedhan baafne. Oh oh oh, Mu'aazaadha isa. Awa si si nama haakam. Afaan Arabaa kan dubbisu ka Quraanaati. Okay. Amin Ahmad riyaal 100. Kun arraan yeroo duraati in long time gaafa dura OMN dha foundation goota akka ta'e yaame yeroo dheeraa booda arraan tanaan akkatti maqaa namaa yaamee maallaqa baasaa jechaadha, maallaqa ilaalu jira. Nan qaayisina. Hassan Hassan Abdallah riyaala 1000, Wardaa Mahammad riyaal 500, thank you so much, silachuutu fayyaa ta'a. Okay. Aboo namni dhugaan yaata akkam. Edaanuu waa live qofa ilaaluudhaan kan feetan. Edaa waan hin godhaa jees ni gootanii jechuudha. Wow. Maashoo Muktaar riyaal 500, fayyaa ta'e, ulfaadhu. Edaanuu abban namni live kiyya ilaaluudha akkatti fiiga malee yoo waa godhaa jeen waan godhanatti hin fakkaattu garte. Naajii Kaliil 200, riyaala moo doolaara? Kashaappiin hin qabee. Bariisoo Waadoo kashaappiin hin qabanatti ergin, eenyu Bariisoo bakka itti ergitu siif himu, kashaappii inni qabanatti ergin maaliin anatti hin deemu. Okay, Fiqirli, thank you. Riyaala Suudiidhaa 500. Qabsoon itti fufaa riyaala 1000, fayyaa ta'e, fayyaa ta'e. Haarun Mahammad anis riyaal 300 kennaa. Laal, nama dhugaadhaa ta'uu ni beektu. Laal, namuu wahuma danda'u kennaa jira. Namuu wahuma danda'u ka riyaal 150s, ka 100ti, ka 300ti, ka 1000tis, namuu sigalee. Okay, Abdurrahman Coollee Arsii 300 Saawudii nin kenna jee, fayyaa ta'e, ulfaadhu. Aboo caffee goofareen teetan Karrayyuu fakkaatti filaa keessa suuqii asii tagooree keessa jira. Qabsoon itti fufaa keejeen jira, keejeen jira, qabsoon itti fufaa keejeen jira. Riyaala 1000, Zubeyda Zubeyda dirhaama 500, thank you, thank you. Gannat Tufaa anis doolaar 500, fayyaa ta'e. Gannat teenya, fayyaa ta'e. Osoon beekuu riyaal 500, Amaan Alii 300. Amma akkaawuntii maxxansiif, yoo akkas hin taane akka itti ergan nu ni rakkatan. Exactly, dambalii bilisummaa xiqqoo yaa, you are right, yaa. Okay, anis Ahmad Waayyuu anis birrii 1000 Itoophiyaadha, fayyaa ta'e, ulfaadhu. Ahmad Waayyuu, thank you so much, thank you. Anis riyaal 250, bor barraaq, bor barraaq, fayyaa ta'e, ulfaadhu. Abdatamaan abdatamaan rabbumaa qarshii 1000 jedhee, 1000 kana keessaati. Okay. Bariisoo Waadoodha birrii Itoophiyaadha 6200, fayyaa ta'e, fayyaa ta'e, fayyaa ta'e. Doolaar 100 jechuudha. Ati nama ayilii qabu kam? Nama ayilii qabu, nama ayilii qabu eenyu ilaal Bariisoon kun. Nama ayilii qabu. Sharafni 60 fi bar 60 mantana. Kadiir 100, ani anumaa riyaala 1000n jaani moo kuma. Okay. Diamond Harawaacaa anis riyaala Saawudiidhaa 200, fayyaa ta'ee. Muftii Adam Waliyyi Saawudii riyaal 100, fayyaa ta'e, ulfaadhu. Buzeerri Abbaa Firaa 100. Ati rikadiidhaan naa kaa'e, eenyu kaamila rikadiidhaaf naa kaa'e? Riyaala Saawudii 300, haadha mana kiyyaa riyaal 200 jechuudha. Fayyaa ta'e, fayyaa ta'e. Laa kun nama Mahammad Hassan, thank you so much, fayyaa ta'e. Na'iim 500 riyaala. Karaan akkamiin ergaa warri Suudiyyooni Maamad Ibrahim yoo Suudii warri Suudiin kaardii qabamne deebi kaardii kaardii qabdanii linkiin godhe irratti kennuu dandeessaa. Yoo san hin dandeenye, yoo biyyatti direct deposit godhuu dandeesse, booda Facebook ilaali. As gubbatti maxxansa, akkaawuntii hundaa'u as gubbatti maxxansaa, booda Facebook ilaala. Imraan Oromoodha, birri Itoophiyaa 12,000. Atis ayili qabdi, laal, ayili qabdi, doolaara 200 akkasitti akkas goote jechuudha. Thank you so much. Fayyaa ta'e, fayyaa ta'e. Jira riyaala 500niin aboo aareen jira. Qabsoon, ahaa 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 ahaa, fayyaa ta'e, fayyaa ta'e, fayyaa ta'e. Qabsoon itti fufa. Ahaa, edaatti dabalte, fayyaa ta'e. Okay, faamii Maandeellaa doolaar 50. Finfinneen tan Oromooti, anis riyaala 2000 jettee, fayyaa ta'e. Maaruf Alii riyaala 500. Hirmaannaan ijoollee Saudiidha. Suudiin, by the way, Suudiin always the best, always. Gaafa dura OMN gajjaarru, OMN keessaa warri qooda guddaa qabu Ameerikaa caalaa ijoollee biyya Suudii ture. Gargaarsa OMN dhaaf guuramu keessatti warri sadarkaa duraa qabachaa ture hanga anan beekutti ijoollee Suudiidhaati. Hizaa bira gargaaran, waan Oromoodhaa duubatti hin deebi'an, namni rakkata gargaaru isaanii actually more than us. Kasra isaan caaluu qabu warra Ameerikaadhaa kana, garuu somehow isaan nu caalan. Maaliif? Biyya Islaamaatis jiranii xiqqoo garaan kunis lallaafaadha, waliif biyyarraa hedduu fagaanne, waa hedduu nurra wayyaadha. Ka biyya faranjii kun biyyarraa hedduu fagaateeti aadaa biraa keessa galee, culture biraa keessa seenee eeniin dabalee bara. Okay, hayyee, caalaa amma gimtoo yeroo 50 riyaala 200. Naasir Mahammad, thank you. Reef dakreef kun Naasir Baddannoodhaati sii miti. Anis riyaal 200. Bultum Carcar, fayyaa ta'e. Aadee Mahammad riyaalaa fi dora maddii kaayaa guunii kana lakkoofsa. Aadee Mahammad 200 jettee. Tokkicha Calanqoo riyaal 200. Okay, hadaraa boruma akka ergan itti himi, abshir. Gaafa tokko nama naan dorgomu jedhee gara doolaara 500 nama oofee jira garee wahii keessatti. Dhugaa hedduun siimbooni caffee. Yep, yaa dhugaa dhugaa dhee ati naaf yaa yaa. Gaafa tokko shawudiin harkaa baasan maallaqa, mucaan maallaqa sun harkaa baasan biyyatti garee oppidoo ta'e. Garee keessa maallaqa baasan jechuun maallaqa naa falma gaasi falmata hojii irraa. Du'aa dhibbeen shakineeti fudhatanii biyyattiin kutan, biyyattiin galan. San boodaan garee seenuu dhiise. Ali shamarran faranjii hoo. Pin godhe kaati hoo, pin godhuun beekaan. Pinii qabtiin godhe isa hin godhe. I don't even know. Okay. Okay. Pin godhe, hayyee. Hayyee, hayyee. Mahammad Yoonis galatoomi. Dura dura gargaarsa kan namni kenne Mahammad Yoonis dura 300n namni naan dorgomee 300n kiyaanis ni kennaan jee Mahammad Yoonis jechuudha. Warreen karaa GoFundMe kentan liinkii kana gubbaa kaayaa. Liinkii lamaan tana pin godhe. As gubbanni gartanii as gubbaa kaayaa. Ta akkaawuntiidha jara gaafadheetiin booda Feesbuukii caffee gubbatti ni maxxansaa jechuudha. As gubbattiin isinii maxxansuudhaaf ta'a. Zakkoo Diidoo, Diidoo is my last name. Yeroo 100 Diidoon last name kiyyaar. Abaaboo kiyya Diidoon. Okay. Nuhiif qaaliidha riyaala 3000. 3000 jettee kusha katabte kaa eenyu? Abdallaa Burraayyuu. Okay, anilleen riyaal 500. Ibsaa Carcar, thank you. Hassan Abdallaa Saadaam 200 katabte. Maqaa mallaqaati sun? I have no idea. Arif Yusuf riyaala 1000 katabte, riyaal 1000, okay. Awwal Kadir 100. Okay. Warri maqaa galmeessanii jira. Okay. Isaaq Daawud. Isaaq Daawud kuma meeqa katabte? Please, please. Lubbuu namatti qosinaa. Do not, do not joke. Do not ever joke. Qosaan jiru. Yeroo taphaa taphaa, yeroon qosaa qosaa, qosaa godhina. I just blocked him. Annaa block godhuun barbaadu. Garuu block godhee jirta kana. Okay, paadhuu paadhuu riyaala 500,000. Abdataa ilma isaanii riyaal 500. Okay. Oromoo Oromiyaa damma wayyeessaa $150. Thank you. Lakki nama 500,000 katabe san, that's a joke. So gaarii miti. Yeroon qosaan jirti, yeroon isin qosu namni tokko nallee abaartan, nallee ariftan, nallee waan fedhan kataba. I don't say anything rakkaan. Garuu when it is serious, please, serious. Dinne gabrummaa riyaal 200, Abdallaa Oromoodha 50. Warri Kuweet keessa jiru hoo caffee akkamitti erginaa? Bara biiftuu warruma Kuweetii dilli kuni dilli beellama seefan bara warra Kuweetii yaan tokko. Ahmud Ahmad 300 riyaala. Okay. Riyaal kun 10 jeesaa riiddaa kuni. Let me check your profile. Garuu wanni hadaraa isin jiru, please don't joke. Don't joke. Lubbuu namaa nuti gubbatti joke dhuun gaarii miti. Yeroo hanjamaa hedduu qabna, yeroo taphaa hedduu qabna. Do not joke, please. Hundinuu namni Facebook seenu nama gurguddaadha. Nama gurguddaadha. Joke godhina. Caffee keenya PP'n akka maallaqa Haacaaluu karaa argee san hin godhin, hin godhan. Okay. Faraqaa itti aantu akkanumatti fayyaa ta'e Arsenaal gubbaa, thank you, ergee jira. Arsenaal gubbaa naqee jira jechuudha. Goofni bira naqee jira. Warri ergitan hangammaan tanaa, warri dhaqxee ollaa kafaltee fayyaa ta'a, ulfaadhaadha. Isin hundinuu galatoomaadha. Warri as gubbatti maasii beellama seentan, beellama keessan guutaadha. Galmaan gaa isinii fi Rabbi. Bashaashaa mucaa Jimmaa riyaal 500, thank you. Warreen as gubbatti illee beellama seen ifirratti muraadhaa gargaara. Uummanni keenya kan Wallagatti nam 51tu ajjeefame. Qawwee Amaaraatiin. Nama kumaantamaatu qe'ee ofirraa buqqa'ee jira. Uummanni keenya kakarrayyuu kan heddumminaan ala kanallee hin jirre bonni hamaan ta'eeti loon duraa dhumaadhaa jiran. Uummanni keenya ka Booranaa bonni ta'eeti loon waan dheedan dhabanii, waan dhugan dhabanii duraa dhumaadhaa jiran. Oromoon wal malee humaan qabdu. Of course wanni asirraa wali qabnu kuni uummata Booranaa guutuu, uummata Karrayyuu guutuu, uummata Wallaggaa kan buqqee guutuu gargaartii jenneeti miti. Isaaniif humaan guutu. Garuu xiqquma Oromoon maa ustee teessii Oromoon sossootee jirti waan dandeessuuni sanuma agarsiisuudhaaf jecha jechuudha. Akkasii turtii gaarii waliin qabaanne, fayyaadaadha. Na kabajjanii dhuftanii abrii kiyya gootanii gumaachaan isin gaafa dachaa 10 irraa ol gootaniitu gumaachisanii, isin hundinuu ulfaadhaa, galatooma, wayyoomaa isin ja'a. Yeroo gaarii qabaadhaa. Viidiyoo kana hin haqu, privateiin godhu, akkumatti live dhiisaa. Viidiyoon kun recordiidhaaf ta'a, recordiidhaaf. Warreen beellama seentan, Rabbi isin harka kenna, Rabbi isin harka. Dukkana keessatti Rabbii kophaa isin beektu isin harka kenna. Waan takka hiyyeessaaf beellama seenaa. Yoo seentan guutaa. Rabbi illee akkas jedha. Amantii Islaamaa keessatti illee, amantii Kiristaanaa keessatti illee namni beellama diigu nama jaalatamaadhaa miti. Namni beellama diigu, promise. Aadaa faranjii keessatti illee, aadaa Oromoodhaa keessatti illee, aadaa Arabaa keessattis namni beellama diigu nama jaalatamaadhaa miti. Nama wa'aada seene cabsu. Nama beellama ifii seene cabsu gaariidhaa miti. Kanaafuu beellama seentan amma beellama seentan kana galmaan ga'a, guutaa. Rabbi isin harka jechuudha. Akkasii ani sagantaa kiyya karaan tanaa dhaabeetiin jira. Viidiyoo kana saniif hin dhiisa. Isiniif illee yaadannoo taati. Warra beellama seeneef, warra beellama irra seentaniif illee yaadannoo taati. Warraan fundraisingii kana godhuu fi deemu, warra Karrayyuu ragataatii fi ijoollee keenya Wallaggaaf illee ragataati. Booranaaf illee ragataati. Anaaf illee raganaa taati. Zaatii irraa hangam takka gumaachee hordoftoota kiyya mallayyoo ofirraa fuudhee gajje'ee maaloo anumaa jecha gumaachaa jee kadhee harka nan darbinee dachaa 10 hagaan irraa eegee ol naa gootanii anaafillee akka yaaduttiin kaadhaa jechuudha. Yeroon viidiyoo kanaa hundaa'u hordoftoota kiyya dinqisiifachaadha. Isin galatoonfachaadha. Edaanuu nama gaggaariin nu hordofaa. Edaanuu girisaan taphaa miti jeetiin ififillee quudhaadhaa ilaalaa jechuudha. Fayyaa ta'a, yeroo gaarii qabaadha.